Nanti sudah. Egaa marratti garuu dhaamsa kee guutuu isaan nageenyi waa'ee shaashii qofa waan kaasneef yaada laatte malee akka waliigalaatti wantoota sitti dhaga'aman yaadota. Acee bira dhuftanii har'a akkanas argamu yeroo maraa min jedhu mana kana keessatti kan argamu na godhe aceetti waaqa aceetti malee dandeettii kiyyaa lakkoofsa kiyyaa miti. Waaqayyo immoo kanaa ol ijoollee isaa akkanaa godhu amantii keessan naa jedha. Yeroo maraa akkaman jedhu gaa aceen iconiidha. Iconii yookaan symbolii sila ta'eef na bira dhuftan. Warroonni acee wajjiniin acee dhuunfaa immoo hedduutu jira. Isaanis amantii keenyaan jechuun በጸሎት እናስባቸዋለን። ለሁሉም ነው የምለው። ብዙ ሰው ሊከታተል ይችላል። ያ የሚከታተለኝ ሰው ወይ ደግሞ ሁሌ የምለው አባቢቲ ፊት ለፊት ሆኖ symbol ሆኖ ስለታየ ነው እንጂ ከሱ ጀርባ ብዙ ሰዎች አልቀዋል። እነዛ ሰዎች እኛ እናስታውሳቸው እናስታውስ እናት አባት maybe ጎረቤት ራሱ ካመጣ እነሱን በጸሎታችን እንድናስብ ነው የምለው። እግዚአብሔር ያክብርልኝ። በአፄ ስም አመሰግናለሁ። እኔ እግዚአብሔር ያጽናሽ ትሉኛላችሁ አይደል? እናንተ እግዚአብሔር ሁሉንም በዓለምም ያለው በሀገራችን ውስጥ ያለውንም እግዚአብሔር ያጽናልኝ። እንግዲህ እውነቱን ፈጣሪ ነው የሚያውቀው። እውነቱ ሲወጣ እኔም ሻሽን አወጣለሁ፣ ቃል እገባለሁ። ጥሩ ቀሲስ። አሁን የሻሽ ጉዳይ ብዙ sirriitti baay'ee gaariidha. Qasiis Awwaqaa isaanii immoo faarfataa Walda Egaa hunda isaaniiyyuu suuraa mukaa iddootti siqeetti fudhachaa jirti. Warra si hin beekne immoo sirriitti warra isaan si beeku warra si hin beekne jedhu immoo akkam jedhu biti wal bareedu. Warra ati hin beekne jiru. Isaan wal bareedu. Tole egaa baay'ee namatti tola egaa. Fuulawwan keenya abbaan keenyas faarfattoonni baay'ee kabajnus sagantaa kanallee kan qopheessitan galata qabdu jecha kam ooltan kam jirtu nyaataniis callisu taanaan gaarii miti. Nyaataniis yoo callisan gaarii miti. Barsiisaa keenyaaf Waaqayyo sagalee jireenyaa nuuf haa dhageessisu. Faarfanna jedhee faarfannaa waliin faarfannaa xiqqoo nuuf galchaa jecha gara baadiyyaa turee dhufee egaa taabotatu bobba'aa lola barsiisnee baadiyyaa lolta keessa jechuudha. Qoratee itti gahee jira jedhee yaada. Dammoo yeroo gahe immoo yeroo nyaati nyaatamu gahe waan ta'eef beela'u jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Faarfanna mee waliin faarfanna. Wayyuu wayyu malee. Gaarummaa fi wanti hundinuu gaarummaa fi amaanaanii Waaqayyoon kan jaallatanii. Waan dukkanaa'es fakkaatus deemsi keenya ifatti baanee qabannee ibsaa keenya gaarummaa fi wanti hundinuu gaarummaa fi amaanaanii Waaqayyoon kan jaallatanii waan dukkanaa'e fakkaatus deemsi keenya ifatti baanee qabannee ibsaa keenya jaalala isaatirraa maaltu adda nu baasa akka kufnee nafnees isatu nu kaasa murtoo haqaa dhugaa hunduu harka isaati mootii samiif lafaa galanni kan isaati gaarummaa fi wanti hundinuu gaarummaa fi amaanaanii Waaqayyoon kan jaallatanii waan dukkanaa'e fakkaatus deemsi keenya ifatti baanee qabannee gooftaa keenya tajaajilaaf baanee qorumsi mudatus beelaaf dheebuun cimee gidiraan baay'atus rakkina keenya caalaa furmaata arganneerra barri gaddaa sun darbee gammachuutti ceeneerra gaarummaa fi wanti hundinuu gaarummaa fi amaanaanii Waaqayyoon kan jaallatanii waan dukkanaa'e fakkaatus deemsi keenya ifatti baanee qabannee ibsaa keenya jaalala isaatirraa eenyutu addaan nu baasa akka kufnee nafnees isatu nu kaasa murtoo haqaa dhugaa hunduu harka isaati hojii samiif lafaa galanni kan keeti gaarummaa fi wanti hundinuu gaarummaa fi amaanaanii Waaqayyoon kan jaallataniif waan dukkanaa'e fakkaatus deemsi keenya ifatti baanee qabannee ibsaa keenya ifatti baanee qabannee ibsaa keenya Elshaadaay maqaan kee ni dandeessa dirreechi na baastee golga keessa ba'aa koo baatteetta dadhabbii koo kana gooftaa koo jedhame Elshaadaay. Elshaadaay maqaan kee ni dandeessa dirreechi na baastee golga keessa ba'aa koo baatteetta dadhabbii koo kan akka kee jiru. Kan akka kee jiru gooftaa koo. Kan akka kee jiru gooftaa koo. Lafa onaa keessa yoo na waantu hundumtuu kan jijjiirtu har'a beektaa gudii uffadheera jaalala abbummaa kees hubadheera Elshaadaay maqaan kee ni dandeessa dirreetti na baastee golga keessa ba'aa koo baatteetta dadhabbii koo kan akka kee jiru gooftaa koo Galiilaarra miti jireenyi koo hojii guddaan qaba kan gooftaa koo hoolota Waaqayyoo eeguu kooti an bara koo hundaa kan gooftaati Elshaadaay maqaan kee ni dandeessa achi na baastee golga keessa ba'aa koo baatteetta dadhabbii koo kan akka kee jiru gooftaa koo wanta ani hin beekne naaf gooteetta daandii qulqullootaarras na baasteetta kan akka kee arjaan. Hin argamu gaara fayyinaa irratti kan na waamu. Elshaadaay maqaan kee ni dandeessa. Dirreetti na baastee golga keessa. Ba'aa koo baatteetta dadhabbii koo kan akka kee hin jiru yaa gooftaa koo. Jaalalaa hundaa mootee nama fayyisuu fannoorra ooltee. Jaalalaa hundaa mootee nama fayyisuu fannoorra ooltee. Baay'ateera baay'ate jaalladhee baay'ate jaalladhee galata kee zamrus. Jaalala hundaa mootee nama fayyisuu fannoorra ooltee. Jaalala hundaa mootee nama fayyisuu fannoorra ooltee. Baay'ateera Baay'ate jaalalli kee, baay'ate jaalalli kee. Yaa Waaqa galata kee eeyyee baay'ateera. Baay'ate jaalalli kee, baay'ate jaalalli kee. Yaa Waaqa galata kee jaalala hundaa mootee nama fayyisuu fannoorra ooltee. Jaalala hundaa mootee nama fayyisuu fannoorra ooltee. Baay'ate, baay'ate jaalalli kee, baay'ate jaalalli kee. Yaa Waaqa galata kee eeyyee baay'ateera. Baay'ate jaalalli kee, baay'ate jaalalli kee, yaa galata kee. Miidiyaadha galanni keenya ulfina isaatiif kaanee hundi keenya waaqa jiraatu hundaa dabarsee weedduu hafuuraa.